Waraana haa goota lolee lolchiisa. Seenatu isaan kaase, ummataan adda baase, gaafa diinni roorrise biyya teenna dhamaase. Yaa Rabbi, sirna dhiittaa naftanyaa bara Hayila Sillaase, Rabbiin isaan gargaare, jaratuu nurraa kaase, dhiiga ofii dhangalaase, lubbuu ofii hobbaase. Gabrummaa hiddaan buqqifnaa, dadhabnu ilmaan itti guddifnaa, jedhe Jeneraal Waaqoo, dhagayaa yaa Oromoo. Humni guddaan diinatti ofirraa fonqolchinu qawwee osoo hin taane tokkummaa qabaachuudha, jedhe Koloneel Aadam Jiloo. Saamanii duroomuu irra hiyyoomatanii jiraachuu wayya, jedhe Koloneel Aadam Jiloo. Bilisummaan ilmoo miti kasiree irra ciisanii namatti dhuftu, jedhe Koloneel Aadam Jiloo. Fakkaatanii buluu mannaa fagaatanii buluu wayya, jedhe Shii Bakrii Sabaloo. Tiyya akka godhu natu beekaa, na jalan deeminaa jedha yoo lolaaf bahu akka Aliyyi Waariyoo. Duuti luynaa kumata gootaa takkatti hima, jedha Haaji Aadam Saaddoo. Wallaahi ani Oromoodha, Oromoo jennee baane, Sumaalee jennee hin gallu, jedhe Haaji Abdullaahi Ganamoo. Gabrummaa irra duuti bilisummaadha, jedhe Elemoo Qilxoo. Lubbuutu bada malee dhugaaf seenaan hin badu, jedhe Taaddasaa Birruu. Namni bilisummaa hin qabne sareedha, keessattuu saree rooba, jedhe Jaarraa Abbaa Gadaa. Nama biyya teenya irratti anatu isinii beeka, anatu isin bulchanuun jedhu hin barbaannu, jedhe Nadhii Gammadaa. Yaa goota, eessa jirta ka akka galatoo dheekkama? Ajjeefnullee jannata, duunullee jannatuma, jedhe Hasawaa Goodiima. 99 yaadadhu, qabsoo barandaa adeema. Wal beekuu irra walii beekuu wayya, jedhe Haaji Huseen Sura. Biyya abbaa keenyaa irratti akkanatti reebamne jiraachuu manna du'uu wayya, jedhe Koloneel Alamuu Qixxeessa. Qabsoo dhiisaa jennaan diinatu nu dhiisaa dhiifna, jedhe Haaji Sumii Abbaa Washa. Bilisa ta'ee dhaladhe, bilisa ta'ee jiraachuu dadhabus bilisummaa kiyyaaf qabsaahuu irraa kan na dhorgu hin jiru, jedhe Dinquu Dayyaasaa. Dhagahi maqaa goota ka beeku siree gayyaasaa. Dhiigni kiyya mirga ummata Oromootiif ka dhangala'u waan ta'eef dhiiga gatii malee jigee miti, jedhe Maamoo Muzammir. Nuti Oromoodha, ka lolluufis ummata Oromooti malee biyya isiniif kennuufi miti, jedhe Muhammad Zaakir. Sodaanneellee hin galle, qawweellee dhabne hin galle, isin Oromoota haftan dabalachuu galle, jedhe Aliyyee Dirree. Jeedala ta'ee waggaa 100f jiraachuu irra leenca ta'ee guyyaa tokkoof aadee du'uu naa wayya, jedhe Jeneraal Hussein Bune. Osoo lubbuun jirru gabroomnee jiraachuu irra ufajjeessanii du'uu wayya, jedhe Haaji Saaqdaadhii Tarre. Bulluqii jedhamtu tana, Kadiirii jedhamtu ana siinqii siinee guttana, jedhe Koloneel Kadiir Waaqoo Shaaqe. Leenca gaafa hurufaa diina lafaa haxaa hedhaga itti sii dhufaa, akka saajiin bokkiyyee diina nyaachise biyyee. Mootiin namaa hin shaarama.